keenya jaallatamtoota hordoftoota channel Mayyuu Muluqqee jedhamu har'aan tana isiniif qopheessinee jirra. Nama keenya nama lama isiniif qopheessinee jirra artistoota keenya. Mee irraa mudannoo waa'ee mudannooti wanni har'a isiniif dhiyeessine. Kanaafuu karaa qophiitichi aanaa nu hordofaa nu faana turaadha obsaan jechaa nu cinaa dhaabbadhaa. Mee egaa akkasumatti obbo Kabajamoo Gaaddisaa Abduramaan mee takka mudannoon ta'e sun tan nama ajaa'ibsiiftu tan nama kofalchiiftu nuuf ta'uu qabdi. Mee takka tanuma jechuu odootiin an jechuun ta'in ta siraajii sitti taate mudannoo ta'e san daftee mee nu ibsi nu ibsuu dandeessaa? Biyyee dhuga mudannoo garagaraa taga waa'ee bada'ummaa tanarratti. Mudannoo gaafaan dura jechuu. An durirraa magaalumatti haadha ladhu malee ganti keenya baadiyyaadha jira. Maatii isaaniitti hormaanni isaanii addunyaadhaami baadiyyaa jira. Ka'eeti immoo gaafa san hawa goyoomsa baadiyyummaa tan horii malee tokko tokko magaalaa gadi hin baanu bitii tun teenyaa maal qabne gabbaan iyyeetiin saahiba tokko fudhadhee ka'e. Yeroo kana an saahiba kana hoggaaniin fudhadhee saahibni kiyyaa bifuu kanarra hin jirre. Haa ka'eetiin ka'a. Haayame. Aniin beele beeyte. Ka'eetiin ajjadde boo mana hoteelaati jira. Ka'eetiin mana hoteelaa kana yeroo inni an dhufu Haayame. nama nyaatee boo niin arga. Awwayiin hin gaarraa beekaa baadiyyaan dhufeemi. Dhufeetiin seene boo. Dhufeetiin aboo nama nyaatu malee wayiin jechaan paastaa nama jiru dhagoo malee ol seeneetumaan ni nyaadha jee boo hin jeen. Maaltu jira jettee? Maaltu jira hin jeen. Gosa nyaataa gaafattee jechuudha. Gosa nyaataa gaafatte. Dhageemi kaa nama paastaa jiru. Paastaadha jira naan jeen. Mee paastaa san fidiin jeen. Yeroo kana hangaan paastaa jee fide maallaqaan beeku kaa obboleessi kiyya rakkoon tana. Yeroo kanaan hoggaan nyaadhe aboo nyaanni kamti kan bareeda kan nuti shuuroon dhumnu nyaanni idaabiitii teenya guddattee bojeetiin numaafuu waan asiin jiraadhe jee karoorsee nyaadhe maallaqa naan jaan. Ati immoo garuu isa san gargaarsa akkanumatti bakka waan namni waliif godhe seete nama. Nama nyaachisan jee. Keessummaa magaalaa akkanatti nama keessummachiisaa warri magaalaa nama gaariidha jettee takaati. An gammadeetiin boo nyaadhe gaa sanarraa fiti yoo. Haayame. Yeroo kana hoggaan nyaadhe ka'ee qajeelee hoo fayyaa ta'aa horaa bulaa jeetiin gaa. Biraa qajeelee boo. Saayiba maallaqa naan jee. Jabduun tana jeetumaan. Aboo aanu seetiin gaafa hin maallaqa yaabboleessa kiyya nuti keessummaa karaa yaatu. Hoodhaa kottaa jennee hojjaa namaa gonaa nyaata bichaa nyaachifteetii kan ishee hojjaa illee naan keenya kana hodhaa hin jeen. Yeroo tana dhiitichaan balaan irraa baasee corroqan na laata. Haayame. No, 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 no. Keetiin saayiba kiyya kan deemsa hin dhaga'u. Haayame. Aboo maal eessa aboo nyaadde kun dhufeetiin jeen. Maal nyaate naan jeen. Aboo paastaa naan jeen. Haayame. Paastaa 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 jechaa dhaqeetuma kunis harka dhiqate harka dhiqate. Hanguma inni harka dhiqatu kanatti jalaa bade boo. Haayame. Saayiba teeskaan ni jira jeen. Haayame. Allee jeetuma lafa halkeetuma garsa dhiichaa fi boksii kana kana qabdu aboo allaa ilaahi boo biyya namaa keessatti kan namni kana gahe jeetuma kana laalee kophee biyya harka fuudheetiin qophooti jilba martooti jilba isaa gadee irra jadhe boo hanumaa qabaa jee. Haayame. Aboo yeroo tana inni gaa quufeemi aboo fiigaa dhufe aboo teeskaan kanaa naan jee. Aboo an paastaan sin jee malee isaa beeksitiin teeksaa sin jee dhayitee bilaashitti boo boksii kuftaan jeen. Boksii jechuu tana yeroo sanitti kami naan dhuftee beektaa? Boksii tana waan taate hin beeku. An qalu hoo gurbaan boksii hin deemi aboo maarraa hin qabne sayaa beekee tanaan jee yeroo sanii boksii sanuu dhagee boksii sanuu laalee. Boksii eega sirraa dho'icha beekte jechuudha. Duucoodhaan jaan kakka akkas jechuudha. Kanaafuu akka karaa kana akkana osoo hin taane dura hubannoo yeroodhaan ofirraa baruudhaaf hin jaan. Hayyee kanaafuu Hubannoon tiyya dila jechuudha. mudannoon teetillee gaariidha. Hayyee akka bareedaadha. Kan biraatis. Waan na qabate otumaan karaa deemuutiin bakka qooqa qooqa bakka daansii natti toltee osoo daansii deemu jiru Haayame. bakka leenca faan dhufu leenca faan hin dhufe. Haayame. Leenca faan dhufnaan bakka ifollaalee san intala intala achii ni arga intala ni arga intalli leenca duuba jirti. Haayame. Ni arga intala alaala ni argami leenca sana hin garee hin jee. Haa. Walumaan itti deemuuti. Leenca dhagaa No, darbatee no, no, no. dhagaa lafa hin mul'atti na dibdee akkana jee michoonni bakka achi irra nu jaalattee hin jiru. Achuma irraa nu jaalattee. Leenca san akkamitti bira dabartee micoo san qunnamte? Leenca Dhagaa eegatti fudhatte leenca akkam wal goggootan? dhagaatti fudhanaan sami seentee labba kutee nan gaafate karra nu. Ati akka nama gurra hin qabnetti isan gartu micuma deemte jechuudha. Oduma akkana afaan sarara dhufte. Ee ee micho otoo michoo deemu michi leenci leencuma nan garee michoo leenca natti ta'e. Hayyee. Jaalaltee isin jechuudha sun. Jaalala Sirri. Mee sirba gaafa san micoo san irratti jaalattee nuuf afeerta. Sirbi sun sirba kami? Sirba eenyuti? Aliyyi Saabiti moo Abdii Ibraahim? Faraan. Haya. Sirbi sun sirba faraangaa gosa inni ta'e irraa nu ibsuudha dandeessa. Kanaafuu itti nuuf fufime. Sirbi kana. Halkanii guyyaa yaada keetirraa boqodhee haran baafadhu. Olii gaaddee takkitti xiyyeeffadhee suman gaafadhu. Olii gaaddee. Boqodhee siin gaafadhu jaa. Awoo yaada sirraa ol deemtee gad deemtee boqottee haaran baafattu jechuudha. Kanaatuutu yaada sii kanaatu leenca arguu si kutee isii si agarsiise. Kanaafuu mudannoon teetilleen gaariidha. Kana gaaddisaaf duramaan nuuf dubbatuudha qaba. Isarraa dhageeffachuu qabna. Mee gaaddisa mudannoo mee waan si mudate ijoollummaa keetirraa nuu ibsime. Ee dhugaa mudannoo garagaraa waan adda addaa takka karaa jaalalaa taatu waan biraa taatus hedduu jira. Ee mudannoo gaafa dura jaalalti na eegaltu na mudatte irraa sii dubbadha. Hiyyee. Egaa gaaf tokko ka'eetiin jaalalti tun na qabdi boo. Oggaa kanaan kaawwati isa akkamitti akka jaalaltummaan tun osoo ittiin na firrattuun een egaa dirqiin na qabdee dhufteemi. Hayame. Anumaan maanxan akka ka'ee hararra deemu ijoo niin arge niin jaaladhaa miqa. Hoggaan arge aboo an gaafa saniin baadiyyaa dhufe wahiniin irraa likitti akka goggodhan kana nama ijaan akkanatti akkasuu jechuu malee takkasii an waan taate hin beeku ture. Hayame. Yeroo kana amboo micoon na laalteemi. Micoon akkaan takkas feetiyeetiin akkuma ani akkattiin takkas ijee jalachuu kana guduunfadhetti dachi seentee sami seentee nan gaafatin. Ati takkas jettee jennaan wooma jiguutu guduunfatan seete jechuudha. Egaa namni akkanuma jaarsa akkasii jajeetiin ijji wayi hin Mee hogga san akkamiin jettee akkam taate mee akkamitti akkaseme? Amma garuu bare hogga san kaayii jiraame kaatiis akkumaan takkuma dhaamsanii da'an bara lachuun harkatti haa takkumaan godhaaf hin ka'e. Mee akkam jette gaafa san mee agarsiise uummata Hogga keenyaa. akkana jeetiin hoggaan hin banadhu dachi seentee sami seentee nan gaafatin. Aboo asitti nafne ammoo mudannoon teetun tajaa'ibaati. Dhuunfadhu na iddii hubatun jeetiin firraa ilaafi kaawwatiis. Akkana isii achumaa wal dhabdan. Haa boodarra gaa maalatiis badatee illee hin tuffanne micoon sun nama gaariidhaan deebiteetuma Haa. waliin oofne kaa jaalali teenya tanaan na mudateen siin jaa. Akkasii hojii turtan. Ee. Kun qophiin keenya itti fufaa nu eeggachuu qabdan wal jalaa wal jalaan nuti dhaabbachuu hin qabnu kanaafuu waan akkanaa kan ergaa dabarsu itti fufna jechuudha kanaafuu isin akka nuuf hubattan akka nu eeggattan jechuudha isin beeksifna karaa nagaatiin kanaafuu nagaan nu turaa.